بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaggeeffattootaa fi kabajamtoota hordoftoota warroonni sagantaa Oromoo Daawwaa biratti gaafiif deebii kennu hordoftan, hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nagaaf rahmanni Rabbii isin wajji haa jiraatu isin jecha, guyyaa har'aa sagantaa fataawaa banaa ta'e qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Sagantaa keenya kana irratti sheek keenya Sheekh Ghazaalii Haji Xaahaatu nu argame. Sheekh, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee waamicha keenya dhageettanii bakka kanatti nu argamuu keessaniif jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum isiniin jecha, sagantaa keenya marsaa 17ffaa guyyaa 15ffaa ji'a 6ffaa bara 1442 hijiraa amma eegalla. Sagantaa keenya gaafiif deebii duratti sagantaa muhaadaraa isinii kennina, itti nuuf dhiyaadha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kabajamtoota hordoftoota sagantaa gaafii fi deebiidha, bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii isin haa dhaqqabu isiniin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sanitti aansuudhaan bakkuma jirtanitti nagaa Rabbii keessa jiraadha, tika isaa keessa jiraadha isiniin jecha. Har'aan tana nu hundinuu aayata takka waliin laalla. Aayata tana keessatti Rabbiin cadaawaa shayxaanaa ifa baasee kanuuf hime. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Shayxaanni kun diina keessanii, isinilleen diina taasifadhaa jedhee ka Rabbiin nuuf hime. Aayata tanarraa laallaa. Maaliifi wanni Rabbiin diina keessani jecha nuu hime shayxaanni kun waan laafaadhaa miti. Aduwwiin dhokataan ka adaawaan isaa daangaa dabarte, ka haala namaa, akhlaaqa namaa balleessu, ka aqiidaa namaa balleessu, ka dalagaa namaa balleessu, gara tokko riyaa itti naquudhaan, gara tokko naa haa argan, naa haa dhagayan jecha qalbii namaa keessa fiduudhaan, shayxaanni kun ka salaata nama harkaa balleessu, ka ibaadaa nama shakkisiisu, ilaa haddi haga jireenya Rabbiitu nama shakkisiisuu gahee, garii ummataa diinaa keessaa baasee Rabbummaanuun jiru jechisiisuu haga gahu takka. Kuni marti aduwwummaa shayxaanaa kana. Shayxaanni karaa qajeelaa kana keessa taa'ee irraa dabsa. Tokkocha makluuqa kanaatu kasi galatoonfatu tahuun gartu gabroota kee qulqulluu yoo taate malee jedhee dhaadatutu jira. Waan kana taheef aduwwii kana aduwwii tahuu isaallee ofirraa beeyne, akkaataa itti inni nama sobullee waan tokko tokko wal yaadachiifne, amaakina adillaan keessatti dhuftee itti irraa maganfadhaa jetteellee waliin laallee, akka itti irraa tiifamanillee waliin laallaa. Teessuma gabaabaa kana keessatti insha Allahu ta'ala hundinuu warra qabaa shayxaanaa san harkaa bahee, jallisaa isaa inni karaa nama balleessuu san harkaa bahee, karaa haqaa qabatee, karaa haqaa san irratti jajjabaatee irratti jiraatee, aqiidaa qulqulluu irratti jiraatee irratti du'u Rabbi nu haa taasisu. Duuba shayxaanni aduwwii keessani jecha Rabbiin aayatoota kana keessatti sarihatti nutti hime. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. شيطان كوني عدوي كيسني، دين كيسني ننجر ربين. Harfii tawkiidaa kanallee hin gartanii, dubbii kana gadi jajjabeesse, dubbiin kun dubbii jajjaba jechuun hubachiiseeti. Dhugamatti shayxaanni diina keessani, isinilleen diina tahuu beekaa, diina taasifadhaa, jaalalloon taasifatinaa jedha. Innamaa yad'uu hizbahu, inni tuuta isaa ka waamu, liyakuunuu min ashaabi sa'iir, warra ibidda akkaan gubaa tahee san akka isa waliin tahaniif nama waama jedha. Hizba shayxaan wanni jedhaniin warra karaa shayxaan itti waame san qabatee, karaa shayxaanaa dhugoomsee, karaa haqaa kijibsiisee, haasawa shayxaanaa dhugoomsee, waan inni itti haasawu shayaaxiin al-insiin tahuu, shayaaxiin al-jinniin tahuu, haasawa wahyiidhaan dhufe ka hadiisaa fi qur'aanaa kana kijibsiisee, warra karaa isaa san deeme ibidda akkaan gubaa tahe san keessatti taasisuudhaafi jedha. Inni kun wanni hizbii ufii yaamuuf akka isa waliin ibidda san seenaniifi jecha. Rabbiin warra jalaan ajaabahu Rabbi nu haa taasisu. وهذا إعلان صريح بعداوة الشيطان لبني آدم. Aayan Rabbiin akkana jedhee keessatti nuu himu kun, shayxaanni diina keenna tahu, diina daangaan qabne tahu, ka milkii teenna bakka takkatti illee feene tahuudha nu garsiisa. Aayata biraa keessatti illee akka jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, eega diina godhadhaa jedhe booda, إن الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Shayxaanni dhaba isiniif baallama jedha. Dhaba namaaf baallamu jechuun, yoo tana kennite maalitti haftasiin jedha. Yoo ati karaa khayrii keessatti hin kennadha jette, yoo masjida jaara jette, yoo tahfiida gargaara jette, yoo rakkataa bira dhaabadha jette, yoo haadha abbaa kiyyaaf waa erga jette, yoo obboleeyyan kiyya gargaara ati jette, ya'idukum ulfaqra, mee tana ol kaayadhu, waan sitti dhufu hin beeytu, mee tana akkana godhi, atu waan taatu hin beeytu, ati abbaa ilmaaniiti, amma achi ambi dalagaa ambilleen ima dalagata akkuma keeti, inni nuuf haa dandahu. Wanni inni sitti haasa'u takkaa lamaa miti. Maarri akkanaan baallama inni sii godha jechuun, ya'idukum ulfaqra, dhaba isiniif baallama jechuun, yoo tana kennitan maalitti haftan jedha. Akka ati du'aa'ii malaayikaa san hin argannellee si godhe, akka ati sadaqaa san kennattee gaaddisa isii jala hin teennillee si taasise jechuudha guyyaa qiyaamaa. Akkuma san ammas, waya'murukum bilfahshaa, waan fokkattuu maratti isin ajaja jedha. Wayta lubbuun fuudhi fuudhi waan tokko hannaan siin jettellee, shayxaanatu akkas si godhaa jira jechuu beeki. Wayta isiin haraama zinaadhaatitti deemi siin jettellee, wayta haraama laali siin jettellee, wayta haraama dhaggeeffadhu siin jettellee, wayta isiin biyyi ammaan tana fooyyaheeti, thaqaafaan isaanii guddate, qullaa deemuu kanatu bareeda malee uffatuun kun faaraa si fakkeessa siin jedhellee, isumatu hamtutti si ajajaa jira jechuu beeki. Kanaafu fahashaa'a waan taate, waan fokkattuu taate maratti shayxaanni kun ni ajaja jedha. Akkuma san ammas shayxaanni jidduu keessanitti wal isin dhabsiisa jechuullee Rabbiin bakka tokko lamaan ta'in itti nu hima. Innamaa yuriidu shayxaanu أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. إنما يريد الشيطان، شيطان وان سن الرابر يا ربي ويتنوه مهال شيطانا، شيطان وان سن الرابر ما لجتشايو كغافة تنتهي، أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء، diina walitti isin taasisuudha barbaada. Obboleeyyan lamaan wal jibbisiisuu, ollaa lamaan wal jibbisiisuu, jaarsaa jaartii wal jibbisiisuu, sheekaa darasaa wal jibbisiisuu, sheekan lamaan wal jibbisiisuu, darasaa lamaan wal jibbisiisuu. An yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa, jibbaa jidduu keessanitti argamsiisuudhaafi diinummaa jidduu keessanitti argamsiisuu fedha jedha. Akkana ka jedhee nuu himu ka keessa isaa beeku, ka isa uume, khaaliqa al-ardi wassamaawaat, ka samii dachii tana uume, ka shayxaana sanillee ibtilaa'aaf uume, ibtilaa'uma kennaaf uume, isallee akka isaan mokkoramnuuf isa jala deemne amrii isaa kana dhageennamu, wayta inni hamtutti nu ajaje amrii Rabbii dhageenne irraa gorra jechuu qormaata. Abbaan gara shayxaanaa qabate ni kufe, abbaan gara Rabbii qabate ni najjahe. Warra najjahu Rabbi nu haa taasisu. Duuba farshoo isin obaasuudhaafi qumaarii isin dalaysiisuu keessatti kana isin irraa fedha jedha. Namtichi farshoo dhuge waan haasa'ullee hin beeku, waan namaan jedhellee hin beeku, akka itti nama dha'ellee hin beeku. Aqliin deemte, kanaaf shari'aan aqlii tiisaa jetti. Akkuma san namni qumaaritti nyaatamellee diinummaan inni warra isa nyaate sanitti inni diina tahu kun waan isinitti himnuu miti, waan marti keessan beeytan. Kasanii jecha wal ajjeesu, kasanii jecha duniyaa fixatee warra manaatiin wal fixu tokko lamaa miti. Jidduu keessanitti diinummaaf jibbaa aduwwummaa jidduu keessanitti argamsiisuu fedha jechuun kana. Duuba eega kana achi qofatti ka dhaabatuu miti. Wayasuddakum an dhikrillaah. Zikrii Rabbii irraallee isin kutuudha fedha. Qur'aana qara'u irraa isin kutuu, azkaara silaa ganamaa, azkaara galgalaa, azkaara mutlaqaa gadi dhiifamtuu ta wayta mara silaa namni zikrii godhu. Laa yazaalu lisaanuka raxban bidhikrillaah ka Rasuulli jedhan sallallahu alaihi wasallam. Kana mara irraa si kutuudha fedha jedha. Wayasuddakum an dhikrillaah, zikrii Rabbii irraa. Wa ani salaati, salaata irraallee si kutuu fedha jedha. Wayta waa dhuyde akka itti salaattu hin beeytu. Yoo tapha qumaariidhaa san seentellee homa dalagaa jirtuu hin beeytu. Tana baasa, tana baasa osoo ittu zuhriin tara, ammallee osuma ati hin geessine asraan gahee tara, ammallee magribnilleen osuma ati hin geessine gahee sirra dabra. Kana namni martinuu hin beeytan. Kanaaf Rabbiin aakhira aayata kanaatitti maal jedha? Fahal antum muntahuun. Isiniin kun waan sammuu namaa hadoochee nama macheessaa kanarraa hin dhoowwamtan moo hin dhoowwamtan? Irraa dhoowwamtan moo ni diddan? Waan qumaariidhaa ka akkanatti nama wal lolchiisu kana irraa dhooggamtan moo hin diddan jedha. Warri sahaabaadhaa yeroo san keessatti intaheeynaa intaheeynaa jedhaniit waytuma san imtithaala awaamira kanaa tahanii qumaarii sanillee dhiisanii, farshoo duraan biyyi guutuun dhuydullee dhiisaniit gara diin Rabbiititti deebi'an. Ar'a hoo maaltu jira? Namummaan keenna maalitti jira? Shabaabni keenna maalitti jira? Dubartiin maalitti jirti? Kana isiniif dhiisa ani, waan keessa jiramuu fi waan namni keessa jiru isintu narra beeka. Akkuma san shayxaanni kun waan fokkattuu taate, waan gadhaantuu taate, waan radhaa'ila ta'e hunda isumatu itti nama ajaja. Kuni ka dhaabatuu miti. Adaawummaan shayxaanaa bakka takkaa lamattii miti ka himamtee jirtu. Asaaliiba isaa irraa yoo fudhanne waan garii, nama kana akkamitti jallisa shayxaanni kun? Karaa kamiin shayxaanni kun nama jallisaa yoo jenne, awwalan attazyiin, itti bareechisa. Homa fokkataa kana itti bareechisa. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون جرى سورة الأنعام كيست. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون، شيطان إسانيف بريتشس ميدايس جدا. ما كانوا يعملون، وان إسان دلقان كان شيطان إساني تبريتش إسانيف ميدايس جدا. Waan shayxaanni ammaan tana waan nama kofalchiisu, yaa jamaata alkhayr, namni aqlii qabu yoo gadi ilaale, uffata ammaa cicciramaa namni uffatee surree jedhee deemuun kana godhate, ka dubartiilleen ciccirteetuma qaamni silaa nafni saalaa yoo taate malee homaan takka kanafin gudeenni isiidha maaliin isiidha, uffanni ciramee akkatti ufii surree godhatti, ufii surree dheeraadha, ufii surree ciccitaa godhatanii ka deeman kun maaltu namatti bareechise? Aadaan teennallee surree citte, sirree jilbarraan citte abbatu waraannata jedhee hattaa ka sirbullee akkasitti sirba. Hattaa ka sirbulleen namni aqlii qabu surree duraa citte hin waraannata, hin hodhata jedheeti sirba akkasitti. Ati ka aqlii qabu, gurbaan bareenni, intalti bareenni, aqliin maal si duraa taate huccuu bututtuu tana godhattee deemta ati? Ka jilbi qullaa jiru, ka fokkatiinsi isaa akka biraa jiru, moodeela jedhaniituma jechuma kanaan sitti bareechanii, maa sitti bareede qullaa deemuun kun? Ciccittuu godhatuun kun maa sitti bareede? Abbootiin teetu, akaakayyoonni keetu hodhateetuma, hattaa warri haarawatti jijjiiratuu hin dandeennellee hodhateetuma bareedduu san godhata, si maaltu sitti bareeche? Wanni sitti bareeche nuu gale kaa. وزين لهم الشيطان، ربي تجرى كان أنامت. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون، وان إسان دلقان سن حقما فيت اللي فقدتها تاتو شيطانة تبريتش جل. شيطان كل كامي شياطين إنسي اللي شياطين جني اللي والمان كيس جرى. آية برا سورة الأنفال كيس اللي وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم جل. ويت شيطان دلقا إساني مير إيس سنجتشا، شيطان دلقا نما مير إيس جتشا، نمتي بريتش سجتشا، هما فقدتو تنا بريدو ست فكيس جتشا. كنت كرا إن نمان جل سرة كرا إن اتنما سينون الرا هما فقدتو نمتي بريتش سورة. قاف إن ست بريتش سين ربين قلبي تقول في جدات اللين هما سنتو بريدة هما سنتو غاري دا ست فكاتا. كل حزب بما لديهم فرحون، نموتو من رجلسان اتقمدت وان غاري رجلي شوفسها. حال منافق توتا إرالي ربي ويتنوهمو وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض، yoo dachii keessatti badiin dalaginaa dachiin balleessinaa maasiyaadhaan jedhaniin qaaluu innamaa nahnu muslihuun, nuti no tolchina jedhan. Tolchaadhaaf akkana dalayna jedhan. Rabbiin alaa dhagaya beeka hubadha innahum isaan humul mufsiduuna, isaan warra dachii keessa badii dalagaa jiru jedha. Warra nuti waa tolchina jedhu san isaanuma badiitti jira jedha Rabbiin. Kuni aayata Rabbiiti yaa jamaa. Aayata Rabbii kana gadi haa laallu, waliin gadi haa xiinxallinu. Arraa haynati jiraattu haga gabaabaadha. Yoo dheerat umrii dheeratte waggaa 80 yookaan 100 haganuma jiraatta. Achuu gayaan jiru ree namni amma. Dheeradhuutii 100 oluu jiraadhu. Walaakin wanni ati hisaabaaf dirree qiyaamaatitti dhaabattu 50,000 sana, 50,000 sana. يعني walitti qiimaa wahii godhuu hin dandeenye umrii keetii fi waan achi dhaabattee rakkoo ati dirree qiyaamaa qofatti si mudatu. Inni lammataa wanni shayxaanni karaa namaan dabarsu attalbiis. Walitti si harkaa naqee si harkaa walitti fakkeesseet yoo Rabbiin iimaana jajjaba sii kenne malee haqaa fi dhara si harkaa walitti naqeet martinuu haqa sitti fakkaatti. Wayita nama zallamtellee haqumarra jira jettee deemta. Anumatu miidhame jetta, ati miidhaa ufii miite kanan argitu si jala dhooysa kana. Talbiisa jedhama kun. Akkuma san at-taswiif, taswiifa jechuun ammoo booduma dalayna jecha. Tawbadhu mee xiqqoo yoo umriin achi na deeme tawbadha jecha. Umriin achi si deemaa san maaltu baallama eenyurraa qabda? Har'a hin oolta, edana ni bulta, amata kana ji'a kana hin fixatta, waggaa deebita jechuu kana maaltu hadiisii seeni hadii maal lafaa qabda? Taswiifa kanarraa garii hadiisaa keessatti ka dhufe wanni kana keessatti dhufe tokko lamaa miti. Yoo namni halkan keessa lafaa ka'e Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nama rafe kana yoo wanni galgalallee du'aayii qara'aa rafa, akkanattillee du'aayii akkanaa godhadha, wayita lafaa kaatanillee du'aayii akkanaa godhadha, yoo du'aayii akkanaa gootanillee hidhaan isaa isinirraa hiikkata jedhanii wanni Rasuulli nutti himaniif yoo namni kun rafe hidhaa sadihii mataa kana akka nama horii jalaan banne hidhatuutitti ree inni horiin inni tiisu nama kana haada sadihiin lafatti hidha shayxaanni kun. Wayita inni haada kanaan lafatti nama hidhee jedhe yoo namtichi salaata subiitiif achii akkana ol ka'a takka leeylii salaata jedhee ol ka'a jedhe alayka leeylun xawiilun halkan dheeraadha mee xiqqoo rafi jedhaan, xiqqoo raahaa godhi bara halkan dheeraan geenne jedhaan. Achumaan itti gad deebisa. Mataan haga dhagaana ulfaata jechaa namni jedhu kana mataan isa ulfaatuun kuni maali? Isinii haa galu dubbiin shayxaanatu harka keessaa qaba jecha. Wayita lafaa ka'i siin jedhan salaata fajrii azaananii ka'i wayita siin jedhan lafaa ka'uun sitti ulfaatuun kun isatu lafatti hidhee harkaa si qaba jecha. Kanaaf namni wayita achi ol ka'ee zikrii godhe, wayita eegasanii bismillaahi jedhe, eegasanii wayita wuduu'a godhate, wayita azkaara wuduu'aa san qara'e haanni kunni marti irraa hiikame wanni jedhaniif kana. Kunilleen taswiifa inni namaan jedhu. Inni afraffaadhaa tahwiinul ma'siyaa. Ma'asiyaa mataan sirratti laaffisa. Amma dubartii ilaaluun fa'a maal qaba? Sirba dhaggeeffatuun faa maal qabaa? Namni martinuu hin dhaggeeffata. Kuni maal qaba? Wanni akkana. Zinaa haara guddicha san yoo taate malee wanni sanii gadi maal qaba kunniin? Si jechisiisa. Akki kunilleen tahwiin al-ma'asiya. Ma'asiyaa sirratti laaffisu. Akkuma ati jala deemtuun si jala achi deema inni. Gaaf kan zinaan sunilleen sitti laafa. Yoo lubbuu namaan ajjeefne kana jidduu teennaaf jidduu Rabbiiti ima tawbanna Rabbiin ghafuurur rahiimi siin jedha. Kuni maalire? Kunillee sheyxaanatu akka kana si godhaa jira jecha. Akkuma san eega tawbatte eega sanii dubbiin hin jajjabaataa waan kanarraa yoo tawbatte mee akkamitti jiraatta siin jedha akkuma waan numa akka itti jiraatan wahiitu hin jirre yoo waan kana dhiifte mee akkamitti jiraatta akkamitti gabbaatta akkamitti ol deebita akkamitti nama keessa deemta siin jedha. Maal ambi kun akkamitti deemaa jira aalamni islaamaa hundi. Kunilleen ba'ada tawbaati namarratti jabeessu. Atteyyiis garii ammoo yoo inni maasiyaa keessa achi naqamee keessa diriirfatee jedhe khalaas ana rabbiin naan araaramuuyyu waan ta'e haa tahu jechisiisa. Kunilleen bar mallakate jechuudha kana. Fudhate jechuu gara ufiititti fudhate kana amma gara yaasiititti isa oofa. Kunnin ka xiqqoo wayyaa qabu harkaa isa harkifata. Yoo wayita takka kuffisanillee wayita takka kuffisee tawbatee harkaa masjida dhaqee harkaa salaatee harkaa waa kennatee sheyxaana kana harkaa bahuu danda'a. Dubbiin jara na wal'aansoodha duniyaa tana keessatti. Sheyxaana aduwwii kanaan wal'aansoo wal qabatteetuma wayita kaan si kuffisee maasiyaa si dalaysiisee wayita kaan kuffiftee atilleen kheyrii dalaydee akkanuma jiruun tee haga gaafa jalaa duutuutitti. Tey'iisni garaa kutachiisu. Ani badii dalage waan dalagan mara dalage duniyaa tana keessatti anaa rabbi naan araaramuu dhiisi jedha. Kanallee ofumaa murteessa. Katratul ghadab dallansuu guddatuudha. Dallansuu guddatuullee shayxaana irraahi. Kanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nama aare. A'uudhu billahi mina shayxaani rajiim haa jedhu wanni jedhaniif kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam osoo a'uudhu billahi mina shayxaani rajiim jedhee ladhaaba anhu maa yajid dallansuun amma akkanatti inni aaree argu kun irraa deemti jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Duuba wayta kana kunilleen dallansuu guddatuulleen shayxaana irraahi. Akkuma san ammas al-amaanii wal ghuruur waa si abdachiisa akka waan waa harkaa qabuut sheyxaanni kun waa si abdachiisa waan akkanaattu siif jira waan akkanaa argatta waan akkanaa taata siin jedha allaa wanni inni si abdachiisu wahiitu hin jirtu kanaafu wasaxiyyaa irraa gaafa si baase kitaaba rabbii irraa gaafa si baase sunnaa rasuulaa irraa gaafa si baase gaafa zikrii rabbiitiif salaata irraa si cufe sheyxaanni si mallakate jecha. Akkuma san ammas uumaa rabbii kana jijjiiruudhaanillee karaa irraa si baasa. Uumaa rabbii akkamitti jijjiiran jechuun ni danda'ama har'aan tana gaafii tahuun ni danda'ama. Walaakin waan irra guddaan namaa ammaan tana dalagaa jiru. Kun fuulli kiyya kun akkanatti hin taane akkanatti qajeelfadha. Harmi kiyya kun illee akkatti hin taane akkanatti qajeelfadha. Dhaabanni kiyya kun illee akkanatti hin taane ilkaan kiyya kun illee akkanatti hin taane laa yaa akhil kariim. Ijji tiyya tun illee akkanatti hin taane akkanatti qajeelfadha. Nyaarri kiyya kun illee akkatti hin taane akkanatti qajeelfadha. Uumaa Rabbiin itti uume kana dhiisanii amaliyyaa meeqaatam uf godhaniit uf jijjiiruu maratu jira. Khalqii Rabbii jijjiiruun kun deemee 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 dhiirti dubartii ta'uu dubartiin dhiira tahutti geessaa jira. Kuni marti sheyxaana irraa tahuun beekamuu qaba. Wala aamurannahum wallaahi ni ajaja nama kana fala yughayyirunna khalqallaahi wallaahi isaanillee hin jijjiiran jedha uumaa kana. Uumaa Rabbiin irratti uume kanarraa of jijjiiran jedha. Kakatee sheyxaanni akkatti. Kanaaf jecha abbaleeyyan kiyya karaan inni namattiin dhufu takkaa lamaa miti haasawaniilleen dhumu ulamaani kitaaba itti kaayaniit irraa haasawanii waan haga amma dhageenne kana keessatti uf laali atilleen. Yoo inni suuta tawbatta siin jedhellee wanni suuta tawbatta jettee teettu hin jirtu tawbaa itti daddafi itti daddafi uf dhaqqabi ammaan tana lubbuun gargaraan geenne aduun gara mashrikaa gara maghrib gara seentu kanaan ol hin deebine tawbaan sirraa qeebalamti bakka tawbaan qeebalamtu jirta. Tawbadhu gara Rabbii keetitti, Rabbiin tawbaa sirraa qeebala. Makaayida isaa kana jalaa bawuun dandahamaa? Akkamitti isa jalaa bahuun dandahama? Shayxaana kana jala keeydiin isaa eega akkanatti hamaa ta'e. Walaakin Rabbiin inna keyda shayxaani kaana da'iifan jedhe. Da'iifummaan Rabbiin jedhu sun warra iimaana qabu biratti malee kun kama inni nuu karaa dabarse kana. Akkamitti jalaa bayan keeydii isaa kana jala? Kuni Qur'aanaa fi hadiisa Rasuulaa keessa namni barbaade asbaabni tokkoo lamaa miti. Wanni isarraa ittiin tiiyfaman takkaa lamaa miti. Wanni keeydii isaa jalaa ittiin bahuu dandayan takkaa lamaa miti. Kunilleen Qur'aanumaaf hadiisa keessa jira. Yoo isa beeyte ima argatta, yoo isa hin beekin ammallee eessaa argan? Kanaafuu ulamaa'atti kalaaya, du'aatatti kalaaya, masaajidatti kalaaya. Ulamaa'a warra diin Rabbii barsiisu qilleensarraan barsiisina. Isin bira jiraatee isin barsiisina. Itti dhiyaadhaa, waa gaafadhaa, waa irraa addaan baafadhaa. Eega dalaydanii waan gootan gootan hin gaafatinaa, wayta dalaguuf deemtan gaafadhaa. Waan takka hukmii shar'iititti wanni kun dura akkam taha jechuu gaafadhaa osoo itti hin seenne. Duuba karaan sheyxaana kana jala itti bahuu dandahan, akka itti irraa tiiyfamuu dandahan, awwalan al-isti'aadatu billaahi mina sheyxaani rajiim, isarraa maganfatuudha. Eennutti maganfatta? Rabbitti maganfatta. A'uudhu billaahi mina sheyxaani rajiim jetteet Rabbii sanitti irraa maganfatta. Sheyxaana kanarraa gara Rabbiititti irraa tiiyfamta. Yaa Rabbi, sheyxaana kana, sheyxaana darbamaa tahe kanarraa na tiiysi jechuu kana isa kanaan ofirraa jetta. Wa immaa yanzaghannaka wa immaa yanzaghannaka min ash-shayxaani nazghun fasta'idh billaahi. Rabbiin akki jedhu, subhaanallah, yoo karaa si dabarse jedha. Shayxaanni karaa nama dabarsu sun butee karaa irraa si dabarsee karaa haqaa irraa yoo si dhaysiise, fasta'idh billaahi, Rabbitti irraa maganfadhu jedha. Innahu huwa samii'ul aliim. Rabbiin dhagayaadha, maganfatiinsa keessan siif dhagaya, beekaadha, waan ati jawaabdee fi waan inni si godhaa jirullee ni argaa, ni beeka. Rabbitti irraa maganfadhu jedha. Akkuma san qul a'uudhu birabbil falaq, qul a'uudhu birabbin naas, suuraan tun lamaan suuraa maganfatiinsi sheyxaanaa keessatti akka gaaritti dhufe kanaan irraa maganfatuudha, shayaaxiina jinniitii fi shayaaxiina insii irraallee. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. كن مرتي Isti'aadhaa isarraa tahanii irraa maganfatanii, ka itti maganfatanillee Rabbuma qofa tahee, salaataaf wayta deemanillee a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jedhanii, awwala faatihaatitti bal'inaan irraa haasoynee jirra waan kana. Shayxaana kanarraa maganfattee, yaa Rabbii kiyya, salaata deemuuf tana keessatti shayxaanni ka asitti wakkalamee hatta asitti godhamee jiru jira, ka salaata kanarraa nama shaagalu. Ka udhkur kada udhkur kada, waan akkanaa yaadadhu, sanillee yaadadhu, waan dagatte mara salaata keessatti ka si yaadachiisutu jira. Kuni maali? Akka salaanni kee khushuu'an arganneefi. Kanaaf wayta salaatatti seenuu deemtu a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim jettee shayxaana irraa maganfattee, bismillaahi jechuu kanaan Rabbii keetti gargaarsifattee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin jette, eega sanii faatihaa qara'utti seenta jecha. Duuba bakki itti irraa maganfatan sheyxaana kana eessa fa'a? Eessa fa'atti irraa maganfatta? Owqaanni irraa maganfatiinsi umuumatti sheyxaana irraa waytuma inni sitti dhufe, akkuma aayanni reefuu itti qajeelchite, waytuma inni waan hamtuu takkatti si ajaje a'uuzu billaahi mina sheyxaani rajiim jettee irraa maganfatta. Keessaa ammallee bakka salaataatitti irraa maganfatta. Bakka salaataatitti irraa maganfatta. Usmaan ibn Abil Aasii Rasuulli akki jedhan, inni suni shayxaana khinzab isaan jedhani, fa'idaa ahsastahu fata'awwadh minhu, yoo waan akkasii san ka gartu taate, inni si waswaase, irraa maganfadhu jedhanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akkuma san ammas akkuma bakka salaataatitti irraa maganfatan, wayta qaraatii Qur'aanaa qara'anillee irraa maganfatan. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Yoo Qur'aana qara'uudhaaf kaate. Fasta'idh billaahi, rabbumatti maganfadhu, min ashaytaan irrajiim, shayxaana darbamaa tahe san irraa, ka Rabbiin rahmata isaa irraa isa darbisan, isa san irraa Rabbii keetitti maganfadhu jedha. Yoo akkasitti maganfattee qaraate, jidduu teetii fi jidduu isaatti Rabbiin hijaaba sirraa godheetuma Qur'aana kee nagaan qaraata, akka inni Qur'aana sanirraa sin dabarsine jechaaf. Akkuma san sunnaa keessatti ka dhufe, waqtiin irraa maganfatan ammallee inda dukuuli alkhalaa, wayta mana fincaanii seenuudhaaf deemtullee irraa maganfatta. Allahumma inni a'uudhu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith. Kormaa shayxaanaatii fi dhaltuu isaa irraallee sitti maganfadha jettee irraa maganfatta. Kunilleen hadiisa sahiha keessatti dhufee jira, muttafaq alayhi. Khubuth ka jedhamu dhukraana shayaaxiin, kormaa isaatii fi kun unsaa shayxaanaati. Akkuma san ammas bakki itti irraa maganfatan, wayta dallantellee Rabbitti maganfatta. Hadiisa Suleymaan ibn Surat keessatti ka dhufe, istabba rajulaani inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Rasuula biratti ka Rasuulli argan jechuudha, nam lama wal arrabsaniit. Duuba Suleymaan ibn Surat kuni nuti hin tette na hin argina jedha. Wa ahaduhumaa yasubbu saahibahu mughdaban, dallanee akka biraatitti saahiba isaa kana arrabsa jedha. Fuulli isaa diimatee garagale jedha. Aaree dallansuun irraa mul'atte jecha. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي جدًا، إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد. Ani kalimaa takka beeka jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ka akkanatti aaree amma fuulli isaa gara gale kun, osoo kalimaa san ka jedhu taate, dallansuun kun ka irraa badu, aariin kun ka irraa badu. A'uudhu billahi min ash-shaytaani irrajiim. Muttafaqun alayhi. Osoo a'uudhu billahi min ash-shaytaani irrajiim jedhee akkanatti ka maganfatu taate, dallansuun akkatti amraan tana ammaan tana fuula isaa jijjiirte kuni irraa baddi jecha. Akkuma san bakki itti irraa maganfatan ammallee ganamaa fi galgala. Adkaara masaa'aatii fi azkaara sabahaa keessa mu'awwizatayni reefuu jenne sun illeen keessa jira. Rasuulli illeen du'aayii adda addaa keessatti ka Rasuulli irraa maganfatantu jira. A'uudhu bika min sharri nafsii wa min sharri shayxaani wa shirkihi. Akkana jedhanii du'aayii dheertuu keessatti ka Rasuulli kadhatantu jira. Mahalli mashaahidaa irratti isinii gabaabbadhe, an du'aayiin beekamtuudha. Tirmizitu baasee, Albaaniilleen sahiha godhee jira hadiisa kana. Yaa Rabbii kiyya, ani sitti maganfadha jedhan Rasuulli. Sharrii lubbuu tiyyaa irraallee, lubbuulleen ammaaratun bissuu, hamtutti nama ajajji. Sanirraallee sitti maganfadha. Akkuma san sharrii shayxaanaatii fi shirkii keessa inni na buusuu irraallee sitti maganfadha jechuudha. Wa sharakihii jechuutti illee dhuftee jirti. Shabakaa isaa keessa inni na seensisuu jecha, shabakaa ofii keessa inni na seensisuu jechaadha. Akka qafasa ofii keessa na seensisee akka inni achitti nan qabne sanirraa sitti maganfadha jecha. Akkuma san azkaarri sabaahaa keessa mu'awwizatayn inni jirti jenne. Akkuma san bismillaahi alladhii laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi walaa fis samaa wa huwa as-sami'ul aliim jechuu kana namni ganama marraa sadihii isa qara'e, kunilleen tika ismaadha. Azkaara sabahaa kana jajjabeessanii ufiillee baratanii, namni hin beeyne ka beekulleen itti dammaqanii, azkaara sabahaa kana irraa dagatuu dhabanii, kanallee hirriba si jira jedheeti yookaan dalagaa dhaqqabadhu siin jedheeti yookaan haasawuma biraa nama biraatiin waliin fuudhi jedhee azkaara sabahaa kanallee itti sin dhiisu shayxaan. Maaliifi? Kanaan ofirraa isa hiitaami, kanaan isa ofirraa dhooggitaami. Kanaaf inni illeen sirraa dhooggamuun fedhu gaa, saahiba si godhatee si waliin ooluu fedha inni. Kanaaf jecha azkaara sabahaa kanatti jabaatuu barbaachisa jechaa. Baarakallaahu fiikum. Akkuma san manzila tokko, bakka takka wayita qubatan, yoo karaa deeman, laga keessa qubatanuu, gaara keessa qubatanuu, namni olii gadi deemus wayita qubatanillee akkasumatti irraa maganfatuu barbaachisa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Sahih Muslim keessatti hadiisa dhufe keessatti akki jedhan: man nazala manzilan thumma qaala a'uudhu bikalimaati llaahi taammaati min sharri maa khalaq lam yudurrahu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhaalika. Namni bakka takka qubatee bakka sanitti du'aayii tana qara'e, homa takkaa isan rakkisan jedhan. Shayxaan illeen isatti hin dhiyaatu jecha egaa shayxaan irraallee irraa maganfataa fi irraa ofirraa fageessuu taati jecha. Akkuma san irraa maganfatiinsi isaa wayta harree iyyitu dhagaanillee, wayta saree duttu dhagaanillee irraa maganfatiinsi dhufee jira. Idaa samictum siyaaha diiki فاسألوا الله من فضله فإنها رأت ملكا، وإذا سمعتم نحاق الحمير فتعوذوا بالله من الشيطان فإنه رأى شيطانا جتشت جرا. Lukkuun wayta iyyu malaa'ikaa arge, wayta san rahmata Rabbii kadhadhaa jedhan. Wayta harreen iyyitu ammoo shayxaana argitee iyyiti harreen suni, shayxaana san Rabbitti irraa maganfadha jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kuni marti amaakina itti irraa maganfatanillee akkanatti nu barsiisuu Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam. Akkuma san inda tashkiiki fil aqiida, yoo aqiidaa keessatti shakkii wahii sitti dhufellee, shayxaanatu sitti dhufee jira, waan san irratti illee irraa maganfadhu jedhan. Hadiisa Abi Hureyraa keessatti, kunilleen sahihaynima keessatti ka dhufe, yaati shayxaanu ahadakum fayaquul, shayxaanni tokkoo keessanitti dhufee isiniin jedha: man khalaqa kadaa, man khalaqa kadaa, man khalaqa kadaa, kana maaltu uume, kana hoo maaltu uume, kana hoo maaltu uume? Inni dubbiin kaasii kaasaanu kana karaan si buufatuufi malee kana si gaafatuudha miti hadafni isaa. Hattaa yaquula man khalaqa rabbaka. Ati maal jawaab daree? Waan kana maaltu, dachii maaltu uume? Rabbi. Samii maaltu uume? Rabbi. Kana hoo, muka kana hoo maaltu uume? Rabbi. Akkanatti ooftaaf himi, Rabbii san maaltu uume siin jedha jaa. Gaafa kana ka Islaamummaa keessaa si baase, yookaan Islaamummaatu shakkiinatti isuma maaltu uume jechuu yoo shayxaanni qalbii keessa kasi buusu taate, gara biraa si dabarsa jechuu. Ciyaadan billaah, a'uudhu billaahi min ashayxaani irrajiim. Maganfadhaa Rabbii keessanitti. فإذا بلغه فاستعذ بالله، فليستعذ بالله ولينتهي. Yoo gaafiin garasti ka deemu taate yaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, Rabbi ufiititti shayxaana irraa maganfatee, suni shayxaana, dubbii san irraa haa dhaabatu jecha. Dubbiin eega Rabbii kee maaltu uumee geette, dubbiin Islaamummaa keessaa si baafte jecha. Akkuma sana amaakinni itti maganfatan wayta warra ufiititti ida'amanillee, shayxaanni hatta achitti illee namatti mushaarakaa qaba jechuudhaan, wayta warraa waliin rafanillee hatta du'aayii keessatti Rasuulli irraa maganfatutu jira. Maal jedhanii nu barsiisan? Law anna ahadakum, osoo tokkoon keessan, إذا أراد أن يأتي أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فإنه يقدر بينهما ولد في ذلك لم يضره شيطان أبدا. متفق عليه. Namtichi warra ufiititti dhufuu wayta fedhe osoo du'aayii tana qara'e, yaa Rabbi sitti gargaarsifanneetuma walitti ida'amna jechaadha. Ilmoo barbaada namni. Allahumma jannibna shayxaana, yaa Rabbi shayxaana kanarraa nu fageessi, shayxaana irree nurraa fageessi jedhanii akkanatti osoo du'aayii tana godhatanii, yoo waliin rafiinsa san keessatti Rabbiin ilmoo ka qaddaree ilmoo isaaniif kennu taate, shayxaan isan dararu jedhan. Wayta inni gadi bu'e shayxaanatu waraanee iyyisiisa jedhan. Nama gaafa du'aa'ii tana qara'e ilmoon sun achi buute ammoo hin waraanu jedhan, tuquu hin danda'u shayxaanni. Idan kuni marti maaliifi Rasuulli wanni nu barsiisaniif? Akka nuti bakka kana maratti irraa maganfannuufi. Bakka kana maratti nu haddalliilli keessatti dhufuun kun shayxaanni kun bakka isinitti hin shaarakne hin qabu jecha. Wa inda nawmi, akkuma san ammas wayta rafuudhaaf deemanillee akkuma san irraa maganfatuu barbaachisa. Wayta manaama keessatti hatta rafanii waan hamaa arganillee irraa maganfatuu barbaachisa jecha. Kuni marti maali? Hammeenna shayxaanaallee mul'isa. Namni kunilleen adciyaa kanaan uf tiisuu barbaachisa. Yoo kana maraan ka itti uf gatu taate, wanni shayxaanni aanjeffatee garuma fedhe nama oofuuf akka kanatun argamini. Tika Rabbiin nuuf kennee ittiin uf tiisaa jedhe kanaan uf hin tiisini. Kanaaf rakkoo kana keessa buune jechuu beekuu barbaachisa. Baarakallahu fiikum. Isa dhumaa irratti wanni eega bakka itti maganfatan kanallee beeyne, wanni jajjabaatanii haqiiqatti qabatanii isa kana duraan dhaabatuu dandayan maali yoo ka jedhan taate, eega Rabbitti maganfatuudhaati, tahqiiqul iimaani billaahi, iimaanni kee dhugamaan iimaana jajjaba tahuudha. Rabbiif ibaadaa teessan qulqulleessite. Rabbii san qofa irratti irkattee, waan inni siin jedhu dalaydee, waan inni irraa si dhoogge irraa dhooggamtee yoo ka jettu taate, shayxaanni kun siin danda'u jecha. Illa ibaada Allah, illa ibaadaka minhumul mukhlasiin jedheeni beeyta. Gabroota kee ka qulqulluu siif qulqullaayan san yoo taate malee, tokkochi nuuna jalaa ba'uuf hin ta'an jedheen. Akkuma san dhikrullahi azza wa jal, zikrii Rabbii guddisuudha ganamaa galgala. Zikrii waqtii qabdullee, ta waqtii hin qabnellee, ta muxlaqaallee. Maaliifi? Alaa bidhikrillahi tatma'innul quluub, fadhkuruuni adhkurkum jaa Rabbiin. Isinilleen na dubbadhaa, anillee mala'il a'laa keessatti isin dubbadhaa jedha. Gaafa kana shayxaanni, atillee ka Rabbiin yaadatu yoo taate, Rabbiin mala'il a'laa keessatti ka si dubbatu gaafa taate, shayxaanni humna sitti hin qabu jecha. Kaydiin shayxaanaa asitti laafa. Yoo ati ta Rabbii tana qabattee, tana jajjabeeffattee, si dadhabe, laafa jecha, bakka tanatti laafa. Kanaaf wayita mana seenan, wayita nyaata nyaatan, wayita warra xiidhaan, kana mara wanni irraa maganfataniif akka inni mushaarakaa sitti hin taaneef, akka inni karama tokko karaa sitti ol seenuu hin dhabuuf. Hatta bismillaahi wayita jettee mana seente, balbala duratti hafa jecha hadiisa keessatti nuu himamee jira. Maal jedha duuba? Hulaa duratti hafeet bakka bullu dhabne, ta nyaataa hin eegganna jedha, ta nyaataa ni eegganna. Yoo ati bismillaa malee harka keette, ol seenee nyaatee baya, bakka bultii dhabe. Yoo basmalaa malee ati mana seente, si waliin mana seene. Yoo basmalaa malee ati nyaata dhiyaate nyaatte, nyaata illee si waliin nyaate. Maal jedhare? Bakka bullullee arganne, waan nyaannullee arganne jecha. Yaa ki shayxaana qallabdaa Rabbii keetii jedhi. Nafaqaa shayxaanaa baaftaa? Ilma xaaliba ilmiitii nafaqaan baaftu, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Kanaafuu osoo hin beeyne waan kana dalaguudha laalama. Wayta alaa ol seentu bismillaahi jedhi. Wayta gadi bahan akka jedhan, wayta achi ol seenan akka jedhan, wayta masjida seenan akka jedhan, wayta masjidaa bahan akka jedhan. Askaara kana mara haffazaa, baarakallahu fiikum. Akkasuma ammas zikrii Rabbii guddisuu waliin qaraatii Qur'aanaallee guddisuudha. Nama qaraatii Qur'aanaa heddummeessu hin danda'u. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا jedha Rabbiin. Kanaafu yoo Qur'aana qaraate, jidduu keetii fi jidduu warra Rabbitti hin amannee san, shayaxiin al-insi wa shayaxiin al-jinni, jidduu warra Rabbitti hin amannee san, Rabbitti hin amannee fi guyyaa akiratti hin amannee san hijaaba taasifne, girdoo jidduu teessanitti taasifne jecha. Kanaafuu Qur'aana qara'uu guddisuu illeen shayxaana irraa waan ittiin tiifaman irraa. Baarakallahu fiikum. Gabaabinatti akkana fakkaata wanni. Liqaa hedduu keessatti yoo irraa haasawan malee, adaawaan shayxaanaallee ka dhumuu miti. Akkaataan itti irraa maganfatanillee tokko lamaa miti. Akkaataan itti gara Rabbiititti achi citanii isa kan ofirraa dhoogguu itti dandahanillee dubbii jajjaba, nama jajjaba barbaachisa. Murannoo jabaadha barbaachisa. Kanaafuu warra waan dhagahe kana itti dalagee beekee, kan beeynelleen waan kana baratee ufirraa maganfatee, a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim bakka maratti jedhee, wayta waa dalagu bismillaahi jedhee, wayta ol seenu bismillaahi jedhee, wayta gabbahu bismillaahi jedhee, wayta walitti ida'amu bismillaahi jedhee, akkanatti shayxaana kana ufirraa tiiysu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin warra isaan karaa dabree hizba shayxaaniin tahee, hizbiin shayxaanaa humul khaasiruun jedhe bar Rabbiin. Warri cifraa isaadha warra hongooti jedhee, warra waliin hongoo Rabbi nun taasisini. Warra diin al-islaamiin qabatee, aqiidaa qulqulluu qabatee, irratti jiraatee irratti du'u Rabbi nu haa taasisu. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.